nagayni irren biran jiranne nagayn taatu bi haquma qabada oso walanan qabasin oso qawen qabatin karana gamil kesunin denda mala odo abiyye ahma wallalan humam beyni achijiru odo ala musimeda haram aleik wallahi billahi sallahi wa rabbal kaaba ethiopia nutin farsin alamu hukuma ethiopia nutin farsin ethiopia nutin farsin jetani bi nagayni irren biran juranne nagayn taatu bi haquma qabada tole galatoma gaattina ni gaafaddu gaattin umpa ko tontane gaattina monni kalatti media dan gaafatan gaafadda iticha guddataati oromo diaspora media ra juar gaaffin si gaafaddu umfaatti jechu akkoli galaatti jechuda jalqaba sochina titti baaye bekamte oromo baayen sirelli sekeesa oromo first kan jeduda isa kanaan immoo OMN sundaaye milkoomin guddaanitti nufeera amma yaada oromo first jedu gara ethiopia first titti waan jijjiirti fakkaata jedhamta isa kanarratti deemiin kee maali inni kan biroo waraanni bilisummaa oromoo yeroo ammaa kanatti namoonni leellisu haala qabatama biyya sana keessa jirutti dhugumatti osoo waraanan qabaasiin osoo qawween qabaatiin karaa nagaa milkeessuun hin danda'ama laata isa kana akkamitti ilaaltu wadi kafaa'o inni kan biroodha obbo Baqqalee Garbaan amma gaafa dubbatani baay'een isin kabaja barsiisaa kooti haa ta'u garuu waan kaastanitu jira dubbii keessan keessatti haala qabatamatti yeroo ammaa jiru kana keessatti karaa nagaa furmaata kennina kan jedhudha dhugaatti maal abdattaniiti haala nagaadhaan biyya sana keessatti hiriira waamtanii mormii gochuun hin danda'ama isa kana akkamitti wabii godhattani inni dhumaa wanno jechaa jirtu mootummaa wanna kana negosheet goonaadha akkamitti negosheet gochuu dandeessu aangoo maalii qabdu isinuu hidhamaa turtanii mootummaa faanoo hariiroo hin qabnu quunnamtii hin qabnu jechaatti jirtu haala kamiin immoo dhimma kana negosheet gootanii haala oromoof oromiyaan yeroo ammaa kana keessatti keessummaa isaatti fudhachuu dandeenya fakkeenyaaf taatee eengadda gambeellatti mudate kaleessa immoo kan walloo irratti konkolaataa irraa buusanii namoota akkasitti ciran kana keessatti dhugumatti saba kana levelii jaarmiyaa kafaa'ootti furuun ni danda'ama galatooma. Angaaf makiyyattan seena baga rabbiin isaan baasee yoo gartee anaa hafee malee dubbiin hin hafne haa ta'u reefuun tana sa'uutti isinittan ol fuudhe dhiifama. Kana gartee nagaa goonaa jettan biyya tana akkatti nagaa gootan odoo abiyyi ahmad wallaalan humaan beeyni achi jiru odoo ala muusimeedha kagartee. Ituu fi harrayyuu waliin fixe kajoollee walloo fixe achi jiru odoo awwaluu abdii kadhuufuun irraan citin baale keessa jiru akkamitti biyya saniin deemta Joohar. Obboleessi keenna Joohar biyya Awurooppaa keessatti yoo haasa'u godhu jala deemnee dhageeffataa turre waa'ee tokkummaa Itoophiyaa dubbata nu Itoophiyaa ijaan gurraanillee dhaga'uun feenu. Nebe duunee awwaalamna malee har'a irraa qabnee Itoophiyaa dhaga'uun feenu waan kana lamu akka nutti hin deebine nuti cinaachi keenna gubatee jira nafni keenna cinaan muramee dhumee jira kalee malee guyyaa dhoon gaddaa banii shaangulitti ilmaan oromoo waan godhan argu jirtan isin nagaa humnattan nagaa humna jedhee Joohar biyyatti gale nagaa dhabee mana hidhaa seene nasbee isaa rabbi baase. Bakki nagaan isa deebise yaa obboleeyyan tiyya waliin somnu kan bilisa tokkuma na eegaa billa aleeku gaafa biyyatti galan Baqqalaa Garbaa waliin Wallagga dhaqanii waraana oromoo irraa hiikanii galchan waraanni sun summii nyaachisanii dhume namni waan jarasanii dubbate jira. Hinjiru har'allee ammootu iyyuu waraana oromoo ka dhiiga ufii jiise hidhannoo hidhate diina ofirraa furguggeessaa jiru dura dhaabatanii tokkummaa Itoophiyaa maaliif faarsan haraama aleyka wallaahi billaahi tallaahi warabbal kaaba Itoophiyaa nutti hin faarsin alamu. Waan uummanni jedhu dhaga'uun hin feenan nuti waan baay'ee amma qabsoo
yo fudan nevi nuti duran dur sawani sinube ku kapdan tokotu jira kongresin federala oromo jalkabu wa jalkabe gafa ijara muti jalkabe malakab sosati lafaka atera iro kadanu daga malakab sosati lafaka atera kana jechuni nui malikab sobrahin demsi sujenne himbe nu arrasin jen garabran demsi sujenne nuti nuti garu kankenye sakana jenne lafaka atera wan hara amma umnes mitigun armanduras waltaji kan rattis dubbanera waltaji to bra bro rattis dubbachatu maturre nuti motumma jala qeku motumma ratti ummata kakasu ozomesha ittihin dukasin garu malajiran hunduma tifayadamani mar motumma ratti iba gocho nidandama jenne aman kana harra jalqabne miti yoruga sa dubbane fecho kana tibaka aka harate to nu gabachu batani gare garu khabramo kake nye qofatu sirri da jenne jala da banne simben nabi oromo falmu kara barbade huntuma falmu kara lolachun rajir huntuma lol isnis worres dirtan nun qofanu gergara sinin jennunut nu qofanu degera sin jennunut kadegeru barbadan degera malakanis degera amanis degera moralinis degera diplomasi dinis degera wan barbachis hundumatin birada badda yo kanke nyandem si saga tokko indem si saoje tan yonu degerta nim barban indem si zoje tanisi gare danuf nuti optioni duma senif de sajir kanavi ummata kenya tv wan harabiti wan nu haradu bacajir ruyechu ise kana duwa kase nu be tambar banna warana bil summa oromo qawe ni barbachisu kana hin barbachisu sin jenne nuti isa wakka durani sana yodu banne yota temmo addu bil summa oromo fi motumman wali galani ha sawarra turani wakka afur durasa ture yodu banne fjechu wali na sawani warana bil summa oromo nagadan ummatatti makate polisitti makate warana raya itisatti makate inni qotu barbadu qonnatti debe inni daldalu barbadu wanitin business jalqabu kenname fi gara jirenye nagatti ni debe aka jedu isan turatti wali gale numiti numiti able turatti wali gale utuma kana ratti wali gale ni ha sawajirani garu lolli modem sifama turabiye kes gafa lolli dem sifamu mal fakkata jenne gara wallaga demne walin wan ummandi jedu dagenye ummandi wan indi jedu motokko lamatu oto hin oksini finnetu adubul suma romos bakajirutti motum manis bakajirutti diyesine gafa diyesinu amas debeni ratti wali galani kore tokko undesani kore insuni mo ummati bakajirutti laivi bakadarba jirutti maqaan kenya tokko lama jedame abalu hinta hintau abalu hinta hintau jedame kufa mal jecha erun kenname achi kesatti maqaan kenya eram ega sa wali galani boda nuti wali amannu garu qaamni nu giddu ta e qaamni amanamu tokko kore nu fadabatu jennan kore sana kesatti nu sundofni achi kesatti rojen akkasanitti nama galu barbadu galchin nama galu hin barbande divne akka wali galte sanitti warra fidne sanammo hordofne mali rakasangan mali jecha kasanjiran hordofu daf gujennu motuman nu dorge kana nu dorgu sammo ummatatti beksivne nu silas holi wali galte sani ojiro olchu daf tur mali gafa sana abi wai nita umben lamman garan nita dema juru umben nu nuti isantu wali galte sani kanammo nu kore bilisata neutral te tokko nu fa uma mu male wali kenya na man wan san jere ni fati ke sati gargaru da fiti sen rumu mali fo le jisa sa jedu dui ku qam mo rumu ma daf qabnu daf garamu ma dan yo kan innocently wan san resolve go chu daf yo kan rakko san hi gu daf gidu sen akata ni dizen mo misimo akko na ma zeni timi bayen ke san ku ba qabdu wal tajima akka kanati de ma tur ratti ma kan kenya kan irami akka carra ke saka ke saga le je chu kanav wani sabo de te hunduma mo gabas nir
fudhannee ilaaluuf yaalleerra. Biroo PMS deemnee wanti kun sirrii miti jenneerra. Miidiyaattis beeksifneerra, uummatittis beeksifneerra. Mootummaan nu ganeera. Waan jedhe sana hojiirra oolchuu dideera. Kanaatiif ijoolleen sun baay'een isaanii deebi'anii bosonattis deebi'aniiru. Kan rakkoon adda addaa irra gaheellee hedduutu jira. Kanammoo yeroo beeksisuun irra turetti beeksiseera. Gaafa sana dhuguma nagaa buusa jennee yaanneerra nuti. Nagaa buusa jenneerra. Maaliif? Kan wal ajjeesaa jiru Oromoo dhuma ture. Kan nagaa dhabu immoo Oromoo dhuma ture. Uummatarraa immoo yaada fudhanne immoo dhiyeessineerra. Haala kanaatiin ture. Gaafa sana iyyuu garuu wanti beekuun isin irra jiru Oromoon dhuunfaadhaan qawwee hin qabatu kan jedhu hin turre. Akkuma Karrayyuu hin qabatu yookaan akkuma Affaar qabatu akkuma Somaaliin meeshaa qabatu dhuunfaadhaan qawwee isaa qabatee bitatee kaawwatee manasaa gaafa rakkoon jiru qawwee isaatiin yoo naannoo isaatii fi maatii isaa yoo tikfate kun dhowwaadha jennee yookaanis immoo warra akkanaa akkasaan meeshaa isaanii lafa kaa'anuuf namni gaafate hin jiru. Waliigaltee sana keessas hin jiru. Infaakti wanta nuyi noo gochaa turre push gochaa turre haga tokko qawwee dhuunfaadhaan Oromoon haa qabatu. Atis mana keetti bitadhu kaadhu innisinis mana isaatti bitatee haa kaawwatu. Gaafa rakkoo hin jiru ollaadhaan wal waamtee gurmuudhaan wal waamteetu maatii keerraa gosa keerraa saba keerraa naannoo keerraa diina roorroo ittiin ofirraa ittista kan jedhu ture. Garuu biyya tokko keessatti immoo akka kanatti ani waraana abaluuti jedhanii socho'uun sirrii miti jedhanii adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan waan walii galaniif walii galtee sana hojiirra oolchuudhaaf bobbaane akka Oromootti. Rakkoo Oromoo hiikaa jennee yaanne nuyi gaafa sana. Waan gara fuulduraatti ta'uuf deemu quba hin qabnu ture. Kan nutti dhaga'ame nuuni dararama Oromoon keessa ture nagaa dhabiinsa inni keessa ture ture kan baay'een nu yaaddesse. Kanaatiif waan kun hin hiikaa jedhu abdii ture. Gaafa sunii fi har'i immoo tokko miti hin alaaltaniif. Gaafa sanarra har'arra taa'anii waan gaafa sanaa dubbachuun yookaan xiinxaluun baay'ee nama rakkisa. Nuyi dhuguma quuqamoo saba keenyaaf qabnuuf goone. Dogoggora hoo jettan dogoggora hindee fudhachuu dandeenya. Otoo isin ta'eeti hin gootu moo hin gootan? Utuutu waamamtanii Oromoo lamatu warra kutaa jira. Itaabaa Joorshiimiin gaafa sana ture sarara jirus Oromoodha. Muummeen ministeeraa Oromoodha. Inni warri waraana ajaju hundumti isaanii Oromoodha. Ugguu isaan taa'anii lakki waliin ajjeefnu walii gallaa yeroo isaan jedhanii adda bilisummaa Oromoo jennaan yeroo isaan walii galan teenyee dhageenyeerra. And for the first time gurra kootiin yeroo isaan walii galan taa'ee gaafa dhaga'ee mimmaan buusee booheera gammachuudhaaf jecha jechuudha. Qophaa keenya teenyee waa'ee dhimma keenyaa haasawaa jirraa. Ofii keenyaan waan keenya murteeffachaa jirraa walii galaa jirraa afaan tokko haasawaa jirraa yaa rabbi si haa galatu hin jedhan. Kanaatiif akka koreetti bobba'aa yeroo jedhan I was the first to move. Saba kooti kan nagaa dhabe nagaa buusaa jedheen yaade hangaafa sana. Kanaaf badiidha jedhe yoo sabi kun dubbate yookiin nan fudhadhaan yookaan hin fudhannan iyyuu garuu gaafa sanatti badii hin turre waan qulqulluu ture waan dhugaa ture waan sabi sun gaafa sana keessa ture in argina turre rakkoon amma jiru kunis akka inni as ga'u hunduma ilaallaa turre jechuudha. Kanaaf kan isinuma fannisan gaafi sana akkaataan nuti waan sanatti itti seenne waan nuyi hojjenne. Eegasiis mootummaa kanarratti garaa kutanne mootummaa nagaa barbaadu akka inni hin taanes muranne qabsoo keenya isa jalqabaatti kan nuyi seennes eega sana boodadha. Eega sanaati mootummaa kanaa wajjiniin guyyaa tokko walii gallee hin beennu. Osoo nu ari'u, osoo nu hidhu, osoo hojiidhaan nu baasu, waajjira keenya osoo cufu, waan meeqa utuu nu danqu kanuma keessa baanee deemaa jirra. Hidhaas fudhachaa jirra. Rakkoo jirus fudhachaa jirra. Maatiin keenyas waan hundumaatiin rakkoo kana baachaa jiran. Hidhamuu qofa miti maatiin keenya maal akka keessa jiran quba qabdu ammas. Waan rakkoo waan maallaqaa waan maaliin isin gaafachuudhaaf miti. Saayikoloojikalii rakkoo isaan keessa jiran beektu waan maatiin keenya keessa jiru. Tiroomaa isaan keessa darban beektu. Hojiin hojjenne nuti umurii keenya guutuu hojiin hojjenne isa baranneen hin hojjenne mana hidhaa dhaqaabbaa. Baay'een keessa nama waggaa 30 meeqa gaafa Jawaar gaafan mana hidhaa dhaquu gaafan jalqabu Jawaar mucaa waggaa 6 umurii isa gaafan tilmaamu umurii waggaa 6 yookaan 7 gaafan hidhamuu gaafan jalqabu jechuudha. Eega gaafa sanaati kanuma keessa deemaa jirra kanumatti gatii kaffalaa jirra
hamma dandeenyu saba keenyaaf waa gumaachina jennee dadhabaa jira. Habaasuu haa dhiisuu hin beennu garuu qulqullummaadhaan hojjechaa jirra waan hojjechaa jirru jechuudha. Gaafa sanas qulqullummaadhaan goone. Yoo nutti murteessitanii waan barbaadan godhaa jechuu dandeessu nu komachuu dandeessu gadi baaftanii gaattiraatti nu fannisuu dandeessu barbaadan. Ani garuu kanuma jechuu barbaada. Akka kaafaa horti dhaadannoo dhagamu roorroo dhiittaa hacuuncaa jalaa hin baqannu sodaannee dhugaa uummata keenyatti dandeenyu tokkommoo bitamnee dhidhiifamne immoo baqatu hin baqaachuman kan biraa bannu dhuma. Waa takka yoo asii cuban kana bannu yoo waa jiru yoo cuban muka jalan nama keenya walitti qabne dubbifne malee. Yeroo ammaa duula deeman ture sayyoo agartan galma waggaa isaan isteediyoomii nu horkan handaara irratti dubbisaa turu. Fuudhaniiti ashoofaa itti naqan isteediyoomii. Nuti qabsoo jennee waan fudhannuuf dhiibbaa nurra kaa'amu hundumaa tooftaan irra dabuudhaaf hojjataa deeggarraa hojjannee sitti jabaannaa jechuudha. Hayyoonni walarrabsuu hoogganoonni walarrabsuu jettaniif nuti akka paartiitti koodoon koddaa kan qabu naamusa hayyuu tokkos hoggana tokkos dhaaba tokkos hin arrabsinus qeeqa si'oo barbaachisu keessaan deemsisu yoo nu arrabsan immoo irra hin kaayanne qaamni keenya gogaan keenya gogaan achaati ni beeytaniif. Akka hamaatti fidlaan ittiinleen aarru har'a walii galuu baannaan baruu walii galuu maraa qoonni jiru hamna qabsooti nuti garuu nuti iyyan nuti wacan nuti duulan jennee hojii keenyarraa sakandii takka duuban dhaaballu itti bubnaa jechuu kana beekamuudha. Isin garuu osoo akka keenya taatanii jaalanne osoo wal arrabsuu baattan osoo wal xiqqeessuu baattan falmii qabdan naamusaaf osoo walii dhiyeessitanii gaariidha. Nu garuu akka beetanii dhukkee nurraa kaasaa kan hayyama qabdan maa yaadina. Akkamiin warra mootummaa kana amantanii osoo amannee hidhamna nu rabbi uummata malee waa biraan amanna uummanni keenya bakkaan socho'u rabbi bakkaan socho'u garuu aangoo qabanii humnaan aangoorra jiranii tooftaa qabnuun hara hundaan akkuma baqqalaan jeetti dhiibbaa irratti goona mariidhaan furamuu qaba jenna. Mariidhaan sunnaa wajjin taa'inee mari'achuudhaaf qophiidha. Maaliifii gadoo kaleessaa laallee rakkoo kaleessaa laallee biraandeeshin barnu dachi irratti walin lolle ooyiruu daangaa walitti dabarre akka ijaarsi wal jalaan fudhanne hin qabnu waan dhuunfaan qabnu waan irra wal lolle siyaasa adeemsa irratti kaayyoo irratti kan hidhaniisis waan dhuunfaan ijaan irraa qabaniif miti. Gaafa nu gadhiisanii marii goona jaan marii achuun qophii yaada san irratti dhugaa keenya kaayyoo keenya akeeka keenya lafa qabannee dhiyaanne mootummaa bilisa gannaatiif itti sheeyitana wajjinis teenyee dhimma oromoo dhugaa oromoo falmuudhaaf qophiina nu yeroo kamiyyuu kan namni beekuu qaba jechuudha. Karaan nagayaa ni baasaa jettanii waan reefu bakkalaan jeen irras ni deebi'a kaafaa'uun gaafa dhaabaturra nus ergetti makamne. Tarsiimoo baafate qaba kaayyoo lafa kaayyate qaba karaa itti deemu qaba kanammoo irra deemne madaallee jirra karaa gumii dhiyoo na godhanne deemnee mirkaneessinee jirra. Sirna federaalaawaa kan uummanni oromoof sabni biraa qe'ee isaa irratti ittiin bulchu mootummaa fi filate Itoophiyaa sabaaf sablammoonni akka qooda isaaniitti akka gumaata isaaniitti waliin bulchan jaaruu tokko. Oromiyaanis Itoophiyaanis sirna dimookiraatawaa uummanni filateen tabultu lama kanammoo qabsoo nagayaatiin bakkaan geenya jennetti amannee ittiin deemna. Isin hin kijibnu hin fakkeessinu itti amanna qorannee lafaan geenyee jirra hojjannee agarsiifnee jirra. Waggaa kudha wayii dura gaafa dardaraasan waa'ee qabsoo nagayaa sidaa wajjin shaar tokko qabsoo tokko jira isa wajjin faayi hiinee akkanatti wal gahiirra tokkaa dhiyeessu namni qoflaa ture. Hojjannee qabatamaan agarsiifne qabatamaan ammas tarsiimoo qabna karoora qabna takka takka manguddichi tuqee jira kan du'ine qabna hojjannee isin agarsiifne praktikali hojjannee isin agarsiifne jechuudha.
ka tokumma jopya mutim farsini jopya mutim farsin jetani bi anis gafa woni wonni aman oromo bi sabab sablami sani fis kantau serna federalawa ka sabab sablon ke setti e bulchani bolin bulcha jaru da jannet aman motumma jopya ti bi ya jopya da ba salala motumman jijjiramu kaba kubu kaba muamu kaba jenne amanna jijjiratis bey motumman kudis jijjiramu kaba ummat oromo di Itiyoophiyaan himma daru jennet anu karim parti sene kanat motumma akka biyyatti garu bi the state jibun hunda chala oromo miida jennet aman state collapse oromo da disaster guddala the state of Ethiopia kubun oromo daf kasara guddada oromo bi oromia fude kufa disintegration hama da galcha jenneta man motumman jijiram kam bulchun dandenye bi yerakko gudda kesa galcha jira bi tigaru the state of Ethiopia itifufuk abdi amalesi durini miti olantum magare to kotini miti sirna baire nam to party to koni miti sirna haraya new social contract sabab sabla moni biyasani walin tani akada itti ubul janif walin biya bul jan rabbi walin mariatani negotiation ilan wali galte hare hero modu mamme juru kan bura bura tani wan boyaw go boye sari kad dabalmo dabalani khairatu ka bhir isani jaru ka bajennet amanna kunis mujbajivna diva manu goda nu tigaru itti cicchina garu Ethiopia rabjecha Ethiopia thursi najenne lolan sabato koratille imban nuti Ethiopia jijiramu qabdi Ethiopia hare hariro hare new social political and economic relation exploitative karintani kan adan gare to korat olantuma inkaban kan nami to kafe kafe detrati binchil serna demokratawa serna federalawa dabutu oromo dafis sabab salamota kundafis isatta ajennet amanna tanammo nijenna wanit amannu wan sabakenya tauf wan sabab salmod brati tauf jennet amanna kana takuda ko rabu ba hindebinu kana bi Ethiopia hara jaruratti ni hojjanna Ethiopia hak oromo hak somale hak amara hak digre hak walaita ei ka walaita sidamni agau nanno isadratti tinu bulju biyetti mo ka gumada ti ango kabeni ko dadete dirka mo dadete hojjatu ni jarra jennet amanna yetu ka wabo hikachi sudani bakala sir ti sey iro do dokko ki jimno garre de demu uga bakka sena mi ti bar ka sa ka so ju wan de ngadde gone bar wan toy sangone mi ti bar wan ifatti te addibil summa oromo ti bi motumma asmara rat wali galani addibil summa oromo shurar ke summa ra kae parti na gaya te tibu pura worani bil summa oromo ka gimbo sabat ka o enelle akata ddr sarga jadamun disam demobilize a reintegrate jadamun kambar badu amana genget kambar badu woji dum bat akasenu wali galame ka rufa numi ka karabo ta bilela man modum ma be about wali gale dufi akasi mo akasi ni achi turtan arga turtan ifat diba abi indai ne asmara workin avlam man indai ne sanirat khayem ti addi bisuma robo fim binne ka gale gale erga gale boda ra ochi suratti rakko ne sanji du tumam rakko kana umman ni ke ne kesa tu ka walla ga rakko hama kesa se wuri arra ko nu ke ko bar rabbi so dada nami to kwachi gare gale lalan to nu ga ga fa nu walla ga dai nu motum man injiru dero no ga man nami chakana tu ulara dake bulcha godina ulat te har ka ka be fide dubbi su tu complete anarchy tu nami ga ni sa ma ni ajje fa ma kana hindakina mun ga fa dem dem ega dubban dai tani dubban hindakina ga fa na winni ka ne dem hindakina hindu tani ya duti bi yo ji hirriba umma dake ni hindi mun yenet itti murre hanga aso satti de umma dake ni dake fa la akuma kanatti televiyan da barsa wali mari anwa manni barbaadu umma ta wafa miti mi sensu toran bisu mauro moni dubbi
lolto taraya bi tete biyati polisi or mani dubbin bulci do tani dubbin mangu do tani dubbin ke so tani dubbin sheko tani dubbin dubbin ne dibne saboro mo ko fami aso sa dai ne sabab salam mo da dubbin ne rakwa ma matakaliti ummata wal fici hin tukana ummata balla ba presidenti nan ni chajirut ummata wal mo tun dole kamne mari achivne wan agarre gabasan oppesine bakabi yamad lamma magarsa ranu jula daud ibsa lencholata marara gudina le wanjira de yada du bakkanam ni kunun digirut gabasan yesine mal jenni halikun furamu banan rakko hamadu ummata kenya ragawuf dema sabab sabla motani zolittibuna rakko ngu furamu kaba pura aja ni bakke sanjir ni mari atani dia bani nuaman wali galla gabawan sinjat tangkaran ia gabakan dubbi aboti gadat kenan ni jan anni unjir ugafan pe leron pe musan aboti gada ha dubbi sinke hayyo tar akkasuma zora siyasa ra ummanni bi modumma bi abaw walt ani ka enna torba tamito ko mokas achike sa dirmal hoji dirqa manu tikenna me nirawal warana kangale galchi kana be hindi gabas hoji kana tokko tokkon powerpoint ko present re projectari dab damale tokko tokkon kabna kana video audio everyone mallatto everyone of it ragasa kamne kanazi nuti wan oromo orome af tajenne aman dirqamo manne tukenne nirawanne kandande nyemo isinefes unda gababne orome af tajenne oromo af tajenne sabakan af tajenne lubude ni barsinne lubude osa dadi male ni wani mai lafta herbe to tesun ke to bora ga man anda ke wan ya lama to wa me ko de barre we tried our best sagale na ka pe didde didde sagal sagal aka amne di tau dinan qabso hareti hartit makamne de ne to khana bi rabbi ja wan in pakkan ne badin budan wani balle sin garu furra kin nayi ka inni wallo gari ke san bele dimmo romo do lo ti dimmo romo do romi aballo adda ba tani lalun barbacha they are at grave danger kanaf sochi siyasa golu ke satti akka arsiti gonu harargeti gonu baletti gonu wallagatti gonu wallotti wochochonechun doomor gudda gati gudda kufalchi se godar gudda gati gudda painful gati gudda kufalchi karaf wal wacha ofe gacha demu barbaachisa kanwan jaa